Dhaggeeffattootni oduutiin jalqabaanii qondaalii Abaa'oo obbo Abdii Raggaasaa kan waggaa lamaaf hidha jiranii fi hidhaa hiikamummaa murtiitiin murtaa'ee ture hagammaa hidhaa hin baane jedha bukkatoon isaa obbo Tuulii Baay'isaa. Har'aa obbo Abdiin gadhiifamee jechuun miidiyaa hawaasaa irratti namoonni haasaa turan ta'ullee dhugaa hin taane himan. Obbo Abdiin ergama murtiitii gadhiifamee qaamolee nageenyaan butame maatiif bukkatoon quba hin qabne himu. Hin danda'amu. Namoota argine waggaa 2 guutuu abukaatoo kan duukaa dhaabbachaa turanidha. Namoonni muraasni gara fuulduraa wajjin gara jalqabarraa wajjin ture booda namni dhufee dhiisee waggaa 2 kanatti wajjin ture gaafa bilisa ta'u maaliif wajjumaan ture booda garuu bakka beekamnetti dhanii naan dhiisne argaan turre garuu dabalanii dingaa nama ganama bakka itti dhaniitti fuudhanii ba'uu isaanii qofa dhaga'eera. Iddoo gara galaan kana fuudhanii ba'anii jechuun dhaga'e. Inni dhugaa ta'uusaa mirkaneef. Achi ba'uu isaanii dhaga'eera. Baasanii agarsiisanii iddoo biraa geessanii garuu waan hin barre. Tole, ofii kominikeeshiniin isaan waliin qabdan kan adda cite erga adda cite hagam ta'a jechuudha. Walabajji 17 bilisa ba'an isaanii gaafasuma manee hidhaa gadhiisee achuma balbala irraa fudhatanii badanii erga gaafa sanaatti qaama waliin argine namni tokko jaalabdii wajjin maatiin waliin argine abukaatoo waliin argine fira kamiin waliin argine. Hoogganaan sabquunnamtii Abaa'oo obbo Lammii Gammachuu obbo Abdiin akka gadi hin dhiifamne mirkaneeffachuu BBC'tti hime. Waan nu quba qabnu amma dhuguma miidiyaa hawaasaarraa dhaga'aadha turre. Haa ta'uti garuu jaalabdiin ammas hin hiikamne. Jaalabdiin kana dura mooraa leenjii waraanaa kan galaan jirutti hidhamanii akka turan namni quba ni qaba ji'ootaaf. Amma garuu jaalabdiin hin hiikaman osoo hin taane akka hamma qulqulleeffannetti komishinii poolisii Oromiyaa fidamanii achi oolanii san booda gara waajjira poolisii galaanitti deebisuu isaanii qulqulleeffanne jechuudha. Malee jaalabdiin hin hiikamne. Durtaan TPLF Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el xalayaa dhaabbata mootummaa gamtoomanii UN'if barreessaniin humnoonni isaanii naannoo Amaaraa fi Affaar jiran gadhiisanii akka ba'an ajaju ibsa. TPLF murtee kan fudhatteef waldhabdee mootummaa waliin jiru karaa nagaan furuu fi karaa banuuf jedhan. Dabratsiyoon xalayaa UN'if barreesse kanaanii TPLF yaada tattamaa waraan dhaabuu kan mariin itti aanee geggeeffamuu dhiyeessee jedhan. Gareewwan waraana Tigraay daangaawwan Tigraayin ala jiran gara daangaatti akka deebi'an ammuma hojiirra akka oolu ajajeeraa jedhan Dr. Dabratsiyoon. TPLF murtee kana akka fudhateefis waldhibdee mootummaa waliin jiru karaa nagaan furuuf karaa saaquufi jedhan. Dabratsiyoon xalayaa UN'if barreessan kanaan TPLF yaada atattamaan waraana dhaabuu kana waraana dhaabuu kan mariin itti aanee gaggeeffamu dhiyeesseeraa jedhan. Hawaasni addunyaa sagalee guutuun akka naannolee ollaa keessaa baanuuf nu gaafachuu isaa dhageenyeerraa ka jedhan dursaan TPLF mootummaan Itoophiyaas gaaffii wal fakkaatu dhiyeessuu himu. Uummanni Tigraay beelaa fi haleellaa diroonii dabalatee rakkoo hamaa hin dubbatamne keessa jiraachuu xalayaa isaanii kanaan ibsaniiru. Dabratsiyoon ejjennoon finciltoota TPLF kun kan dhaga'ame torbanoota muraasa darban keessa bakkeewwan baatii adoolessaas naannolee Amaaraa fi Affaar keessa finciltootaan qabamanii turan humnoonni mootummaa federaalaa harkatti deebifachuu hordofeeti. Haa ta'u malee humnoonni keenya ammallee cimoof kan hin mo'atamnedha kan jedhan Dabratsiyoon waraanaan mo'atamuu waakkataniiru. Dhaggeeffattooteen dhaamotu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa jalqabaan Suudaaniitti namoonni 100,000 lakkaa'aman guyyaa fonqolcha mootummaa didan yaadachuuf magaala Kartuumitti hiriira mormii ba'an. Didaan uummataa bara 2019 pireezidantii duraanii biyyatti gadheera bulchee Omar al-Bashir aangoo irra buuse ture. Hiriirtonni ammaas tanaan hooggansi siyaasaa biyyattii guutumaan guututti siivilii ta'uu qabaa jedhanii gaafachaa jiran. Humni waraan Miyaanmaar Adooles dabree ajjecha jumlaa namoota nagaa irratti raawwateen yoo xiqqaate namoonni 40 ta'an ajjeefamuu qorannoon BBC ibse. Kanneen ijaan arganii fi ajjecha kanirra lubbuu oolan akka jedhanitti loltoonni ijoollee umrii gan 17 keessa jiran jiraattota erga walitti qabaniin booda dhiirota baasanii ijjeessan. Erga ajjeefamaniin booda bool sirnaan hin qotamne keessatti awwaalamuu himan. Naayijeeriyaatti dubartiin miseensa loltuu biyyattii gaafii fuudhaa yookiin gaa'ilaa miseensa birarraa dhiyaateef heerumaaf waadda galuuf to'atamte. Viidiyoon loltoonni kunneen qubee wal jijjiiran miidiyaa irratti erga bal'inaan qoodameen booda hidhamte. Raayyaan ittisa biyyattii akka jedhuutti dubartiin tun kan uffata loltoota ofirra qabdu waa'ee jaalalaa keessa galuun seera cabsitee jedhan. Mootummaan Itoophiyaa marii biyyaalessaa hunda hammatu geggeessuu fi koomishinii hojii kanaa olaantummaan hojjetu hundeessuuf murtee paarlamaa isa dhumaa eeguutti jira. Qaamoleen marii kanaatti akka hirmaatan fedhuu fi yoom akka geggeeffamu mootummaan Itoophiyaa if gochuu baatullee, dubbiin kun dubbii ijoo ta'ee jira. Ogeeyyiin BBC'n dubbisee mariin kun bu'aa barbaadamu akka fidu warri hidhataniilleen hirmaachuu qabu jedha. Haal duree marii kanaaf mijata ta'an biroon akka qophaa'an qabu himan. Galaana Balaayii gabaas qaba. Paarlaamaan Itoophiyaa yaa'ii Kamisa darbe geggeessee tureen wixinee labsii koomishinii marii biyyaalessaa hundeessuuf dhiyaate irratti mari'atee yaada dabalataa irratti kennuuf koree dhaabbii dhimma seeraa, haqaaf dimookiraasiitti qajeelcheera. Wixineen koomishinii marii biyyaalessaa hundeessuu kan ifa ta'e koreen hojii raawwachiiftuu dhaaba badhaadhinaa barbaachisummaa marii biyyaalessaa hundaan mataa gaggeessuutti amanuun ibsamuu fi sana boodas manni maree ministirootaa wixinee dhiyaate raggaasee gara paarlaamaatti qajeelchuu hordofeeti. Ammaan tana waraana waliinii waggaa 1 oliif turee fi badii guddaa geessisaa jiru keessa yeroo jirtu kanatti, dhaabbilee idil addunyaa dabalatee humnootni siyaasaa Itoophiyaa keessa jiranis barbaachisummaa isaa irra deddeebiin kaasaa jiru. Amma mootummaan marii kana gaggeessuuf koomishinii hundeessuuf ta'uun isaa faara gaarii ta'uu ogeeyyiin qorannoo dhibdee furuu fi marii biyyaalessaa qindeessuutti beekaman BBC'tti himaniiru. Londanitti siyaasa walitti bu'insaa qorachaa akka jiruu fi wal dhibdee furuu fi nagaa ijaaruu irratti hojjechaa akka ture dargaggoo Barakat Dirribaa, mariin kun barfateera jechuun waraanni waliinii hammaataan amma jiru mariin furamuu ka danda'u akka ture hima. ሁሉን አካታችና ሁሉን Mariin biyyaalessaa hunda hammataa fi hirmaachisaa ta'e gaggeeffamuu dhabuun uummata gidduutti walqoodinsa uumeera. Walitti bu'insi hedduun keessa jirrus kana gochuu dhabuurraa madda. Barbaachisummaa isaarraa gaaffiin hin jiru. Inumaayyuu ni barfate. Mootummaan Itoophiyaa marii biyyaalessaa kana yoom gaggeessuuf akka karoorfate, hirmaachisummaa marichaa fi dhimmoota kaan irratti BBC'tti akka dubbatu irra deddeebiin aanga'oota dhimmi ilaallatutti bilbilus deebii argachuu hin dandeenye. Haa ta'u malee, paarlaamaa Itoophiyaatti gaafatamaan mootummaa obbo Tasfaayee Baljigee paarlaamaatti dhiyaachuun waa'ee wixinee koomishinii ijaaruu yoo himan, dhibdee hayyuuwwan biyyaa gidduu jiru furuun sirna dimookiraasii ijaaruuf mariin akka godhamu koomishinii kana ijaaruun akka barbaachise himaniiru. Koomishinichi dhiibbaarraa bilisa ta'ee akka dalagu ka taasifamu ta'uu fi waggaa 3f akka turu ta'ee hundaa'ee akka barbaachisummaa isaatti dheerachuu akka danda'u himaniiru. Ofii amma haala biyyattii keessa jiruun marii kana geggeessuuf haalli mijataan jira jennee ka gaafanneen ogeessi keessumaa waggoota sadan darban marii biyyaalessaa geggeessuu irratti hojjechaa turanii fi amma nageenyaaf jecha maqaan isaanii akka hin ibsamne gaafatan kana jedhu. ጥርጣሬ mistrust በጣም dominate አድርጓል። Amma siyaasa Itoophiyaa shakkiin dhuunfateera. Kanaaf jalqaba amantaa uummataa uumuu ni barbaachisa. Sana gochuuf warra hidhaman hiikuun, dhaabbilee paarlaamaan shororkeessota jedhaman labsiisan irraa haquun, gara mariitti dhufuun, mariin biyyaalessaa eegaluun dura waraana dhaabuun ni barbaachisa. Haala waraannii fi shakkiin jiru keessatti marii biyyaalessaa gochuun hin danda'amu. Amma gama paartii biyya bulchuun wanti abdii ta'u xiqqoon kan mul'atu jira. Marii isaanii bakka adda addaa osoo hin dhagahin hin haftu. Sanirraa mootummaan murannoo qabaachaa akka jiru wanti akeeku jira. የሚል የተስፋ ጭላንጭል ይሰጥሃል። Dargaggoo Barakat gama isaan marii biyyaalessaa hundammataa gaggeessuuf ammaan tana haal dureewwan barbaachisan jedhan keessaa dhukaasa dhaabuu fi namoota siyaasaa hiikuun keessatti argama. አካታች Mariin biyyaalessaa qaamolee siyaasaa hunda walitti fiduutu irra jiraata. Isa dura garuu akka amantaa kootti marii biyyaalessaa hunda hammataa, hirmaachisaa fi bu'a qabeessa gochuudhaaf amma haalli jiru mijataa miti. Haala mijataa uumuudhaaf immoo waraanni adeemaa jiruun wal qabatee dhukaasni dhaabbachuutu irra jira. Namoota siyaasaas hidhaarra jiran hiikuun ni barbaachisa. Amma dura mootummaan qaamota marii biyyaalessaa keessatti akka hirmaatan fedhu keessa paarlaamaa biyya, gareeleen shororkeessitootaa jedhaman TPLF fi waraanni bilisummaa Oromoo, akkasumas qaamoleen hidhannoon socho'an akka hirmaatan kan affeerre ta'uu ibseera. Mariin hooggansa koomishinii marii biyyaalessaa ni hundeeffama jedhamee eegamuun godhamu qaamolee kana ni hirmaachisa moo hin hirmaachisuu ka jedhu irratti haga ammaatti gama mootummaan wanti ifatti himame hin jiru. Haa ta'u malee, ogeeyyiin BBC'n dubbise kunniin mariin kun galma barbaadame fiduuf hidhannoon ka qabsaan dabalatee humnoota siyaasaa hunda hirmaachisuutu irra jiraataa jedhu. Maddi oduu Tarkii Aanaa Duuluu deetaa ministeera haajaa alaa Itoophiyaa Ambaasaaddar Reedwaan Huseen ka dhiyoo yaa'ii Tarkiif Afrikaa irratti hirmaachuuf Istaanbul turan waliin dhimma marii biyyaalessaa irratti gaaffiif deebii taasisee ture. Ambaasaaddar Reedwaan mariin kun heera biyyaa wayyeessuurraa hanga riifarandamii hiree heegaree murteessuutti imaluuf hiree akka uumu himaniiru. Haa ta'u malee, TPLF qaama marii kanaa ni ta'a yaada jedhu yoo deebisan, kana irratti deebii kennuun ni ulfaataa jedhan. Gareen kun qaama uummata Tigraay bakka bu'u isa tokkicha mitii jedhanii, yoo gareen kun waraana isaa hiikee hooggantoota yakkaan barbaadaman dabarsee kenne, hireen keessatti hirmaachuu jiraachuu akka malu ibsan. Ogeessi dhimma marii biyyaalessaa irratti hojjechaa turanii fi eenyummaan isaanii akka dhoksinuuf gaafatan kun, qaamoleen gareen affeeramanii kaan keessaa hambifamuun bu'aa eegamu hin fiduu jedhu. ሁሉም አካል ከመጡ ጥሩ ነው። Qaamni hunduu yoo dhufan gaariidha. Haa ta'u malee, warra hidhannoon qabsaa'an osoo hin hirmaachisin warra as Finfinnee jiran qofa yookaan kan boordii filannoon galmaa'anii fi qaamolee kaan waammatee kan guutu yoo ta'e, achumaan lafa dheetu ta'a. Sababni isaas, rakkoo amma biyya keessa jirtuuf tokko kan hiree qabu warra hidhannoon qabsaa'udha. Godin kan baate xambarroo magaal Duramee keessatti daktaroonni xannachi kiiloogiraamii 20 dubartii ulfoo keessa baasuu himan. Haadhi ijoollee ja'atuun ji'ootaaf dhukkubsachuu himti. Xannachi gadaamessa keessatti bahe kuniin hedduu miidhuu BBCtti himti. Tagesech Desalegn opereeshinii kanaan daa'imisii fi gadaamessa dhabdee, garuu dhukkubbiin duraan turte amma hin jirtu jetti. Baay'ee rakkisaa ture. Dubbachuuf iyyuu ni cima. Ciisuus socho'uus hin danda'uun ture. Bakkan taa'ee lama ta'anii na kaasu ture. Na mummura, na dhukkubas ture. Baay'isee rakkisaa ture. Erga operaasiyooniitiin booda immoo dhukkubbiin tokko illee hin jiru. Nagaadhaan rafeen ka'a. Amma bakka baqaqsanii wal'aanan qofa wanti xiqqoon jira malee keessa waan takka hin jiru. Amma of danda'een socho'a. Ogeessi wal'aansa gadaamessaa Dr. Abinet Aadanee opereeshinii kan tolche dhibee kan irra of ittisuuf dubartoonni waggaa keessa yookiin ji'aatti ilaalamuu qaban jedha. Rakkoo xannachee kun haadha tanaatti fidee akkanaan hima. Yeroo gadameessi banamu xannacha baay'ee guddaatu ture. Isa biratti ammoo ulfi ji'a 6 jira. Xannachi gadameessaa carraa inni gara kaansariitti jijjiiramuu olaanaa waan ta'eef, ijoollee ja'as waan qabduuf, isheef maatii ishee amansiifnee keessaa baafne. Xannachi sun ammoo guddina ulfaa irratti dhiibbaa taasiseera. Xannachi kun waan ishee dhiibeeruuf haati kun torban 6f hin rafne. Ulfis akka hin guddanne ukkaamsee qabee ture. Ulfichi mataan isaayyuu giraamaa 650 ni ta'a. Sadarkaa hospitaala keenyaatti wanti akkasii hin baramne. Du'uu isheerra kan jedhu yaadneeti tarkaanfii kana fudhanne. Adeemsi wallaansa kanaa sa'aatii 8:10 hanga 11 ture. Walumaa galatti gara sa'aatii 3 fudhateera. Jalqaba marrummaan isheeyyuu hin mul'atu ture, gara duubaatti siqe. Yeroo bannutti wal qabatee ture. Dura xannacha baasnee deebinee gara gadameessaatti deebine. Isaan booda wanta jiru mara baafne. Yeroo baay'ee xannachawwan hormoonii akkasii ni mudatu, garuu namoonni yeroo baay'ee of hin ilaalan, of hin ilaalchisan. Kanaaf ji'a ja'a ja'aan yookaan waggaatti illee taanaan dubartoonni deemanii of ilaalchisuu qabu. Osoo kan fiixee gadameessaa ta'e ni beekama ture. Xannacha akka kanaa keessoo gadameessaatti mudatu kun garuu amalli isaa dhokataadha. Yeroo guddatu takkaadhumaan amala dabaluu qaba. Dhaggeeffattootteen, sagantaan irraa ganuma. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Oduu dabalata Facebook keen BBC Afaan Oromoo irra laala, kaallee website keen BBC News Afaan Oromoo irra dubbisa. Mammaansi galgal kanaa "Jarjaraan re'ee horat" jedhan. Hiikan isa maani? Comment keessan nu beeksisa. Sagantaa kan qophees Galaana Balaay, gam teknikaatiin Oscar Bunga, keessaniif dhiyees aan Asli Galgalooti. Ag borisaatti akkana nagaa waaqa kee bulaa, oraa bulaa, deebana hangafamaan dhan bulaa.